Isaan kun warqina lammaa'in jedhama. Supervaayizara zoonii Hiddiiti. Iddoon amma itti argamnu kun wiirtuu leenjii qonnaan bulaa aanaa aadaa keessatti wiirtuu leenjii qonnaan bulaa Hiddiiti. Iddoo kanatti immoo hojiiwwan agarsiisa yookiin demonstireeshinii adda addaa bal'inaan hojjetamanii jiru. Hojiiwwan agarsiisa bal'inaan hojjetaman keessaa misooma midhaanii keessaa misooma xaafii irratti kan hojjetame achirratti erga guyyaa facaasaatiin booda misooma midhaanii xaafii irratti kunuunsi godhamuufii qabu aramaatti aanee top dressing yookiin xaa'oo yuuriyaa gubbaarratti haala kamiin akka itti fayyadamuu qabnu, erga midhaan sana facaasneen booda immoo akkuma beekamu yeroo midhaan facaasaa daappiif yuuriyaa walitti makneeti kan fayyadamnu, isa san keessaa 1/4 yuuriyaa kan fayyadamnu gaafa midhaan kana facaafnu, 3/4 immoo erga midhaan kun faca'ee guyyaa 21 hanga 30 gidduutti gubbaarratti xaa'oo hafe kanatti fayyadamuun barbaachisaa ta'a. Inni sun haala kamiin akka itti fayyadamuu qabnu, xaa'oo 3/4 hafe kana kiiloo nu barbaachisu san lafa keenya sana wajjin wal simsiifne pilootii itti hojjenne kana wajjin akkuma jalqaba ibse asitti wanti hojjetame hojiin agarsiisa. Hojiin agarsiisni hojjetame kun pilootii hojjetame san keessatti midhaan sararaan facaafne sun sarara sana keessatti eegnee haala kamiin xaa'oo kana itti fayyadamnaa waan jedhu san waliin kan ilaallu, amma deemnee hojii kana haala kamiin raawwannaa waan jedhu san ilaallaa akka nu hordoftaniin isin affeera. Egaa akkuma argitan kana midhaan kun midhaan xaafiidha. Xaafii sararaan faca'eedha. Pilootiin yookiin lafti isaa meetira 10-10 meetira iskweerii 100 irratti hojiin agarsiisaaf kan hojjetame iddoon kun. Midhaan kun immoo erga faca'ee har'a guyyaa 21 ta'ee jira. Guyyaa 21ffaatti aramaa barbaada waan ta'eef aramaa as keessa jiru kana qulqullaa'ee keessaa aramamaa jira. Aramaa kanas immoo yeroo araman midhaan dhaabbatee jiru kana akka irra hin dhaabanne sarara gidduu jiru kanatti miilaanillee akka irra ejjetanii osoo hin balleessine sarara gidduutti dhaabbatanii akkaataa kanaan qulqullaa'eetoo aramamaa jira. Erga aramaa kana haala kanaan qulqulleessinee keessaa gaggeessinee booda immoo xaa'oo yuuriyaa midhaan kanaaf barbaachisu hanga lafa kanaaf barbaachisu san 3/4 xaa'oo yeroo facaasaa irraa hambifne sana guyyaa kanarraa jalqabneeti kan itti gochuu dandeenyu. Akkuma argitan kana egaa haala gaariidhaan midhaan kun aramaan keessaa qulqullaa'aa jira. Akkuma jalqaba isin ibse midhaan xaafii yuuriyaa itti fayyadamnu kana yuuriyaa kana top dressing yookiin gubbaarra facaasuudhaaf wanni dagatamuu hin qabne tokko xaa'oo 3/4 lafa kanarraa hafe sun qophaa'uusaa dagachuu hin qabnu. 2ffaa yeroo xaa'oo kana itti fayyadamnu yuuriyaan akkuma beekamu amala isaa keessaa yeroo aduuti fi yeroo roobaa sirriitti eeggachuu qabnu. Yeroo aduu itti fayyadamuu hin qabnu lafa kanarratti keessaa hurkee waan baduuf, yeroo haala roobaatis immoo haala roobaa haala qilleensa naannoo keenyaa sirriitti ilaaluu danda'uu qabna. Keessattuu naannoo galgalaatti otoo itti fayyadamne irra gaarii ta'a jechuudha. Kan biraa haalli midhaan kun akkuma jalqaba ibse sararaan faca'ee sarara isaa eegneeti kan xaa'oo kanas itti gochuu qabnu. Xaa'oo kana yoo midhaan kanarratti naqnu midhaan irraa xiqqoo 2-3 cm irraa fageessuu qabna jechuudha. Akkasumatti midhaan gubbaatti bittinsinee deemu osoo hin ta'in midhaan sarara isaa eegne 2-3 cm kan ta'u irraa fageessinee cinaa isaatti buusaa kan deemnu jechuudha. Hanga lafa tanaaf barbaadamu san xaa'oo lafa tanaaf barbaadamu 10-10 lafa kanarratti sarara meeqa qabnaa waan jedhu san jalqaba lakkoofneetoo beekuu qabna. Erga sana hubannee booda immoo xaa'oon keenya kiiloogiraama meeqa sarara kanaaf meeqatu barbaachisaa waan jedhu san sirriitti erga sarara keenya lakkoofne booda akkasitti 2-3 cm irraa fageessinee cinaatti naqaa deemuu qabna
kanaaf amma ergan kana ibsee gara yuuriyaatti fayyadamuutti deemnaa jechuudha. Tole egaa xaa'oo kana itti naquudhaaf sadi afraffaa lafa keenyarra hafe kanan ibsaa jiru hektaaraanii kiiloo 100 hektaaraaf fayyadamna taanaan isa sana kiiloo 25 qofa jalqabarratti kan itti fayyadamu daappii hojii walitti maknee sadi afraffaan yookiin kiiloon 75 kan nu hafu isa sana erga midhaan kun faca'ee guyyaa 21 booda kan itti fayyadamnu isas immoo akkuma ibsame midhaanitti akkasumatti facaasoo waan ta'een akkaataa sarara keenya eegnee seentimeetira 2-3 irraa fageessineeti kan cinaatti buusaa deemnu amma hojiin agarsiisa wiirtuu leenjii qonnaan bulaa kana keessatti hojjetame keessatti lafa tanaaf 3-4 xaa'oo asitti hambifanne kana kanammoo akkaataa kamiin sarara as keessatti sarara naannoo 20 ta'antu jiru sarara 20 kana keessatti haalli xaa'oo keenyatti buufnu haala kanaan safarree kana cinaatti buusaa deemnaa jechuudha. Haaluma kanaan midhaan irraa xiqqoo irraa fageessineet haala kanaan buusaa ta'u kan deemu midhaan irraa xiqqoo fagaachuu qaba midhaan cinaatti naquun qabnu akkuma duratti ibsetti yeroo xaa'oo kanas naqnu immoo yeroo baay'ee aduu ta'etti gochuu hin qabnu xaa'oon kun uumama isaatiin yeroo aduun itti ba'u gizma san hurkeetoo nu harkaa baduu danda'a waan nu harkaa baduu danda'uuf yeroo aduun xiqqoo gadi qabbanaa'utti naannoo galgalaatti ho'u irra fayyadamne gaariidha. Haala roobaattis immoo haalli roobaa yeroo erga waan kana facaafneen booda erga irra facaafneen booda roobni roobeetoo nu alaa balleessuu hin qabu waan asirratti itti fayyadamuu qabnu kana nu alaa balleessuu akka hin qabne haala roobaatii fi haala ho'aa sirriitti ilaaluu qabna. Haala kanaan itti fayyadamna. Laaltan kanatti haala kanaan irraa fageessineeti kan naqnu midhaan akkasumatti midhaan gubbaatti naqaa hin deemnu hidda isaa jalatti seentimeetira 2-3 irraa fageessuudhaan haala kanaan naqaa ta'u kan deemnu erga xaa'oo keenya hammamtu nu ga'a jennee safarannee booda haala kanaan itti naqaa ta'u deemna. Kanas yeroo aduu gochuu hin qabnu argitanii akkuma amma itti naqaa deemu kanatti sarara midhaan kanaa eegnee seentimeetira 2-3 irraa fageessuu qabna. Midhaan irraa akka haala kanaan irraa fageessineeti kan itti naqaa deemnu malee midhaanitti midhaan gubbaatti naqnu jirmarraa xiqqoo itti fageessuu qabna seentimeetira ibsee kanaan. Egaa akkuma laalletti haala itti fayyadama xaa'oo haala sarara isaa eegnee amma itti fayyadamneerra. Itti fayyadamuu keenyanis xaa'oo kana itti fayyadamuu keenyaan bu'aan nuti argachuu dandeenyu waan gurguddaa 3 as keessaa argachuu dandeenya. Tokko midhaan kun faca'ee dafeetoo akka nu ga'uu danda'u yuuriyaan akkuma beekamu dafeeti midhaan guddisa. Isa san argachuu dandeenya. Kan biraa oomishni asirraa argachuu dandeenyu aramaan qulqullaa'ee erga aramamee booda xaa'oo yuuriyaa haala kanaan erga itti fayyadamnee booda harka 40 midhaan keenya sirriitti nu callaa keenya nu dabaluu danda'a waan kana erga raawwanne jechuudha. Kan biraa nyaata yookiin haftee midhaanii asirraa argamullee fakkeenyaaf cidii qamadii yoo ta'e galabaa akkasitti baay'inaan irraa argachuu dandeenya jechuudha yuuriyaa kana yoo itti fayyadamne. Haftee midhaanii kunis immoo akkuma beekamu qonnaan bulaan keenya bal'inaan loon isaa kan nyaachisu haftee midhaan irraa argamu kanaani. Kanaaf toonii guddaa asirraa argachuu dandeenya waan ta'eef kana haala gaariidhaan yoo itti fayyadamne gaarii ta'a. Gaa akkuma amma laaltan kana haalli itti fayyadama isaa xaafiirratti kana fakkaata. Haalli itti fayyadama xaa'oo top dressing yookiin xaa'oo midhaan erga faca'een booda gubbaarratti akkaataa kamiin facaasuu qabnaa waan jedhu asirratti ilaallee irra. Waan kana yeroo hojjennu hojiin isaas akkuma laaltan kana salphaadha. Qonnaan bulaan kamiyyuu waan kana hojjechuu danda'a.
minaan faca'ee gaafa minaan faca'u daappii fi yuuriyaa walitti makee kan facaasu. Yuuriyaa garuu harka tokko afuraffaa qofa yeroo guyyaa facaasaa sanaan itti fayyadamuu qabu. Fakkeenyaaf lafa hektaara tokkoo yoo qonnaan bulaan facaasa ta'e daappii kiiloo 100 fi yuuriyaa kiiloo 25 qofa walitti makeetti kan facaasuu qabu. Sanaan booda midhaan faca'ee guyyaa 21 hanga 30 yookiin 7 erga tureen booda yookaan immoo midhaan biqilee baala 3 hanga 4 yoo baaseen booda xaawoo kana fayyadamuun barbaachisaa ta'a jechuudha. Xaawoo harka 3 irraa 4ffaa yookiin hektaaratti kiiloo 75 ta'u kana haala kanaan sarara xaafii keenyaa eegnee itti fayyadamuu qabnaa jechuudha. Kanas immoo otoo ittiin fayyadamiin dura xaawoo duun fayyadamiin dura aramaan haala gaariidhaan keessaa qulqullaa'uu qaba. Midhaan faca'ee baala 3 hanga 4tti erga baaseen booda qulqullaa'eetoo keessaa harkaan aramamuu qaba. Erga aramameen booda haala roobaa yookiin haala qilleensa naannoo keenyaa ilaallee keessattuu yuuriyaa kana yeroo fayyadamnu of eeggannoo barbaachisaa ta'e gochuufii qabna. Maaliif yuuriyaan naayitiroojiiniidha. Naayitiroojiiniin kun immoo amala isaa keessaa yeroo aduun tuqu hin hurka. Hurkee nu yaalaa badaa jechuudha. Faayidaa midhaan kanaaf kennuu qabu otoo hin kennin nu yaalaa hurkee baduu danda'a. Kanaaf yeroo bal'inaan aduun cimaa jirutti keessattuu naannoo sa'a 6 hanga 7 8 gidduu jiru kanatti gonkumaa fayyadamuu hin qabnu jechuudha. Yeroo itti fayyadamnu naannoo galgalaatti naannoo aduun xiqqoo qabbanaa'etti sa'aatii 10 booda yoo ta'e irra filatamaa ta'a. Haala roobaatis yeroo jennu erga xaawoo kana fayyadamneen booda roobni battalumatti yoo roobe irraa haxaa'etoo midhaan kanaaf faayidaa kennuu qabu san otoo hin kennin nu ala hafa waan ta'eef waan lamaan jedhe kana haala aduutii fi haala roobaa haala gaariidhaan eegnee yeroo itti kennamuufi qabu sanatti kennuufi qabna jechuudha. Yoo kana haala gaariidhaan yoo itti fayyadamne oomisha keenya dachaadhaan dabaluudhaaf kan hojjechaa jirru harka 40 yoo hojii kana hojjenne harka 40 callaa keenya guddisuu dandeenya. Yoo hojii kana immoo hin hojjenne xaawoo yuuriyaa kennamuufi qabu kana yoo hin kennineef akkasuma harka 40 oomishni keenya nuwarraa hir'achuu danda'a jechuudha. Kanaaf oomisha keenya dabaluudhaafis ta'ee haftee midhaanii asirraa argamu haala gaariidhaan dabaluudhaaf yuuriyaa haala gaariidhaan yoo itti fayyadamne gaarii ta'a. Hojii kana egaa haala gaariidhaan sarara isaa eegnee midhaan irraa hanga irraa siiquu qabu san saantimeetira 2 hanga 3tti irraa siiqsineetoo kan xaawoo yuuriyaa kana facaafnu akkuma jalqaba isinitti agarsiise sanatti bifa sanaan haala gaarii ta'een yoo hojjenne oomisha keenya dabaluu dandeenya. Waan kana guutuu isaa erga hojjenneen booda immoo xaawoon akkuma beekamu keemikaalli kun erga harka keenyaan hojii kana erga hojjenneen booda harka keenya saamunaadhaan qulqulleessineetoo dhiqachuu qabnaa jechuudha. Maaliif keemikaala yoo qaama keenya fuula keenya tuqellee nu gubuu danda'a. Yeroo nyaatallee nyaannu gara qaama keenyatti seenuu danda'a waan ta'eef battaluma hojii kana hojjennee xumurreen harka keenya saamunaadhaan qulqulleessineetoo dhiqachuu qabnaa jechuudha. Egaa hojii yeroo hunda hojii xaawoo gubbaarratti erga facaafneen booda xaawoon akkuma jalqaba ibse keemikaala waan ta'eef harka keenya saamunaadhaan haala kanaan qulqulleessineetoo kan dhiqachuu qabnu. Erga haala kanaan qulqulleessineetoo dhiqachuu qabna. Walumaagalatti hojii bal'aasaa waliin kan ilaalaa turre. Qonnaan bultoonni hundinuu hojiin amma ilaalle kun salphaadha. Hojii faayidaa guddaa qabu. Kanaaf hundi isaa maasii isaatirratti hojii kana hojjechuu qabdu. Hojii kanarraa ammoo bu'aa gaariidha kan argachuu dandeessanii. Walumaagala sagantaan keenya guyyaarraa kana fakkaata. Waan nu daawwattaniif galatooma. Oh,